Goromsa ishee keenyaa. Dullachinni irraa kormiinni kalee erga lafa guuree gadoodduuf baabsitutu ololaan gaalome. Aduu saafaa bara beelaa kamoliyyuu habaxalle dhaltee fi dhagaa dabaa qeencha seenee isa garaa fi qeencha ciretu korma qeerroo kaatu muree goromsattiif korma qeerroos addaan dhile. Barri ammaas yagaar galee barri inni durii bara kafallaanaa bari barii namaa fonda bari baris nama fonda goromsattiif barri fondu falfalamoo finnaanolee. Arrooyi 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 waan dabaatii goromsaa reebbadhaa. Goromsaa kan naanesi asiin kaannaa kan akkaluu kun kaata duriiti kun korammayyaati jechuun tuggifamee kan rismaaf warraamaa. Goromsi isheen keenyaa kagaana dharraate yoom bukkee mil'attee tuggisaa dhaabbatte qeerroo kormaa waalluu buuftee qeerroo kormis kaatuu kaatee dhagaa qeencha seenteen guul isa mudatte qeensaa dhagaa adda baasuutti rakkatee kora qarmammeetti waareen itti baate. Aduun saafaas fucha argattee ilmaan ofiitti yaafte wiirtuu korma qeerroo bissii jige goote yaabdee sirbisiifte. Dhukas waan baafanne lafeen korma qeerroo itti jajjabaate. Gumaa foonii korma qeerroo dhagaa qeenchaan muratanis gumaan foonii arsasseetti ol facaatee atakaaroon oliif gadi achii asiitti hammaate. Kunoo akka kanaan goromsattiin keenya sumsumman gidduutti fedhiin qarqabamtee gumbii yaadaa qaqalleessaatti dumamte. Kaanumaan jarana goromsattiin keenya gadooddaa bukkeedhaa fi korma lafa guureen camcaraqii dhabdee haada fedhiin sakaalamtee qaamaa dhagaatti sooffatte gorroo duuba tuggifamtee harkaa lukaan of hoosite. Goromsattiin keenya arrabaan of gondolchite maalaan daaraa ol bubbiftee bubbee daaraan ijaa badde. Gaanfaan qochumoof dirtee dhiiga biluus gadi naqxe. Ta'us fedhiin itti caale of sukkuummaan itti bare. Goromsattiin keenya itti fuftee of shukkuumte shikkaa mukaatti of rigde. Fedhiin ba'uun dirmammoofte harka tokkoon of qircitee qaamaan qaama ishee liimte. Kunis waan dabaati harka tokkoon of obbaasuun fedhiin baatu. Firrin jiruu kan seerratu fedhiin baaneef fedhii ofiin tuggifamtee harka tokkoon gorroo teessee hanga qaamaan qaama murtu. Yoo balbalaan dhorkan boroon illee baatee dhoksaa waalluu jalaa korma qeerroo isa fiiltuuf soqolattee maaf hin laattu. Isaan taatu malee fedhiin hirraan cittu korma qeerroo qofaa inni guddaa kutu. Kanan jedhe mi'a bukkitti. Kormi qeerroo inni fiiltuu kaachuu kaatee osoo randatti ol dhiibbatu dhagaa qeenchatti rakkattee kaachuu kutte. Ta'us kormi fiiltuu inni dhugaan kaatu yoom qara gabbaase deebisee galfate. Maaf gadoodda yaa gadooddu hin gadoodin innoo jira dhagaas qeensaa of futtaasaa kaachuus kaatee gurdaa'ura. Dhageessaa yaa gadooddu gadoodduu fulaa raqaa baabsitus karraan taatu orommi abbaa tokko ishee walitti naqaa. Loowwanis karraa yaasee bineensa hafaan naqaa. Eessaan loon karra taa'ee nagaan alaala guuraa. Gadoodduu gataa raqaa fi baabsituu farra kormaatu karras waliin bataawaa. Ilaami abbaa karraa mi'eessumaan karri nagaan karra ta'a. Sardaallee sardaa dhiiraa abbaa karraa bicaaqaa koo mee dhugaaf lafaa ka'i gadooddus lafaan dha'i arraba keessaa cuuri. Baabsitu saadaan hidhii mooyyee irra conqolaasii cinaan ishee keessaa guuri. Abbaa karraa yaa of kalaa guyyas loon kee walwal horaa uusaffattees kiila lixxaa. Na dhageessaa yaa bukkitti bukkee cinaan cinaan madaa bukkee koraan bixxilamne. Bukkee yaadaan randa kortu gurras qabe yaa bukkitti bukkee karra itti dabe. Yaa bukkitti bukkee hancafan jiifanne dhangoogfattee kan hin beekne, rarragduu irraa maaf hin cinne, rarraga soo irraa murre? Wayi waa bukkee qofaa, warri korma qeerroo kaachuu kutu, gadooddusoo maddiin dhibdu, kan arrabni xeeban caaltu, kan arrabaan soba oolsaa gorommiidhaan kaaka gootu, garba qeessa maseensitu, muucha sobaan luugaa walaawwala gad elmitu. Haalaan kan na dhibu, gadoodduu yoom korma taate, jiigsituu kan rabbaa horatee eessaan abbaa karraa taate? Ii jetta yaa gadoodduu, atoo bukkeerra waan tarree dhangoogfattees kan hin beekne. Ilaamee gadooddu, dhibbuma keetirra kormicha isa durii kan malafa guure sanatu ol caale. Ilaamee bukkitti, meemmoo akkas jedhu, akkanaan sii galaa? Qotiyyoonoo bara qotte achii dhufa herregatti, karri maaliif xawalwaalleen walwarraame? Xebee loltuu ka qilleensa faaleen karri tuggifame, yandoo sobaan korma kalee dullacharraa maadhaanaree. Korma durii kan malafa guureef galanni taadhiidha. Korma durii kan malafa guureef ta'us gaaffiin qaba. Yeroo keetti ati sookaatteetta, korma qeerroo isa fiilee maaf danqarta? Kormi qeerroo kaatuu kaatee yoo qabate, jabbiileen ni oru, akaakoo isaa ta'u maaf hin qalbeeffatu? Gaaffiin jedhus isaa malee, akka kootti akkan jedhe, nama jibban haqan jibban jechi jedhu finnaan finnarraa nu dhufte. Haqaan haqatti dirmadhaa, haqa qofa akka irra jige deebisee ol ol nu qaba. Meemmoo ka'ee akkas jedhu, kormi durii kan majaare yeroo qabu yaabee ragaan seera guddaa taatu suree shaashii dhiiga ibsee gurra karraa deebiseera. Yoo dhalchaasoo jirbatti luqqa'ee danfeetti obba'ee korma qeerroo isa fiile geessiseera. Kanaaf korma durii inni amma jaarte dur afee waan qabdu, isa ammaaf sagalee guddiftuu gurratti qabadhu, korma qeerroo isa fiile dhaggeeffadhu. Kormi qeerroo inni fiiltuu alan jiru karra jira, isin danqaa jalaa maqaa eebbisuun sinitti haqaa. Kormi qeerroo inni fiiltus kora beekaa, warri gadaan darbisii gaaddisatti eega.